Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, sisimanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Barnoota akkumatti seennetti xiqqishoo wanni biraa argamtee irraa dhaabbanne. Amma irra deebine barnoota fayyaarraa irra kutaa 83 irra jirra. Kutaa 83 irra jirra. Kutaa 83ffaa kana keessatti irraa muka tokko ka biyya teenya keessaas akkaan hedduu jiru, bakka adda addaa hunda keessatti gartee gaa biyya namaa lafa adda addaatiin kabayru, araddaa adda addaa hunda keessa ka jiru, kan namni itti bu'aa buufataadhaa hin jirre, ka bu'aan isaa akka gaaratti gartee gaa guddaadhaa, dhukkuba gurguddaa adda addaa hundaan ka wallaannu. Har'a muka sana irraa dubbachuu jiraanna. Irra deebi'uun bareedaadha waan irra deebineef. Wanni kun akka afaan Arabaatti maal jedhama yoo jenne, tokkoffaa duraati. Wanni kun akka afaan Arabaatti arqaxiyuun jedhama. Arqaxiyuun takka arqeexuun jedhama. Arqaxiyuun, arqeexuun. Kunilleen gartee afaan uummata Faaris ka uummata Fursii ka jedhanitti immoo akkuma afaan Arabatti beekamaadha. Moonni kuni kana arqeexuun takkaahu arqaxiyuun alama keessatti rakkatti bitamutti arqaxiyuun jedhama. Akka afaan Ingilizitti jala barreessinee jirra. Moonni kuni kana malee maqaan isaa Khuznii Cammii Macaka jedhama. Khuznii Cammii Macaka. Afaan Oromootti maal jedhama yoo jenne, araddoo jedhama. Araddoo takkaa'uu maxxannee gurguddoo jechuudha. Maxxannee yogguu jetta citaadhaa ta'uutti akkasitti nama qabattu sana odoon hin ta'in, isiin tunis waan gartee firiin siidhaa nama maxxantuuf kunoo kana hiddisaa hundi ka buqqaafamu kana, innilleen ililliin isaa tana faadha. Kunoo laal kana saarabaa kun isin fakkaataami. Ka kanarra isinii galchuu jira ammaas isin garsiifna. Kunoo kunis goggogaa isaati. Banjii goggoydee miti beekamu ka biraati. Kunis zeeta isaati. Kana malee baala isaa ka daraaraa wajji jiruutu jira. Isin garsiifna sanis. Moyni kuni inshallah isin garsiifna. Harkuuf jiraattani akka gaaritti ka isinii galchuu jira. Akka afaan Oromootti maal jedhama yoo jenne, araddoo takkaahuu maxxannee gurguddoo waan jennuufi jira. Maxxannee gurguddoo, maxxannee aaditti namni maxxanne jee ta'u huccuudhaa ta'u huccuun nama qabattu sanii miti. Tuni succuun nama qabatti, qoreesii tanaatu hogguu bira kutan nama qabata. Bakka banjii mayrituun hadaa olii gadii kana keessa ciifti jechuudha. Kun olaanaa tana. Asirratti dhiisiif. Mo'inni irraa dubbachuu teenyu kunoo isii tana laala. Laala kunoo tana. Olii gadi mayritii tanuma akka baala gurguddoodhaa tana gartanii ta mataa gubbaarraa akkanatti waan kokkorfaa qabdu tana. Kunoo tanarraa dubbachuu teenya araddoo takkaawuu maxxannee gurguddoo. Kana maaliif maxxannee gurguddoo wanni jennu araddoo takkaa maxxannee gurguddoo. Mukamichiitti illee warra beeku jira. Muyni kan ijaan dhiqata kana malee jira. Isii tanaas warra mukamichi beeku jira. Kanaafuu isin kunoota isin ijaan gartan tana araddaa namaa hunda keessaan dachii hadaan akkana bahee dhaabbatu kana keessa dachii rabbi isuma guutuudha. Baallis hidhaa gara boodaanii addaataa kanama gurraacha fakkaatu kana addeenya akka waan gartee warra bahaniitti. Kunoo kana araddoo. Takkaahuu kafaan arabatti akkuma reefuun tana jenne khudnii ammii macaka adeeroo furdhuutii fi wajjin naan deemi jedhin maaliif huccuun nama maxxanti. Laafiriinsii takkana gubbaarra baatetu yoo akkasitu ite huccuu si qabatti isiinis qoree gurguddoo qabdi waan akka qoree gurguddoo qabdi huccuu si qabatti. Adeeroo furdhuutii fi wajjin naan deemi furdhuu naan deemiini maqaan sii kana jedhama. Kanaafuu moonni araddoo jennuun takkaa maxxannee gurguddootti warri beeku suchuun nama maxxanti isiinis. Akka kana. Araddoo maxxannee gurguddootti beektus. Kunoo muka tanaa tan ijaan gartan tanarraa dubbachuu teenya tun duuba bu'aa akka nama qabdi. Tanafaa Daawudilleen tanafaallee numa dubbatee jira. Hangam takka dubbatan diktoorran adda addaa kitaabbinan adda addaa keessatti. Waa ka gabaabsee dubbatee ka xiqqeessee dubbatee. Kanaafuu inni tuni yookiin hadaan gartee akka banjitti lafarraa ol mayru kuni وهو نبات يعيش لمدة سنتين. دكتور محمد خليل فاجأني بالبديل كيستي أبو بريدة أكيد وهو نبات يعيش مختك خجرات لمدة سنتين ميرتك هم برا لما قرتي قوم بنا نمو قوي ديغا زاير خنا نقول أنا كيسي سيرا قرانا آتا تورا برا لما فانتيسي تصل ارتفاع سيقانه إلى حوالي متر ونصف متر. yoo kanatti ol dheeratte dheerinsi siidhaa hamma meetira tokkoo fi cinaa faani gaya. Waraaquu baydaawiyatun macakuufaa jambaalle siidhaa gartee adiidha huna gurraachuma kana ta'ee addeen nyaatu gubbaarraa dhufaa akka waan walitti gartee maramuuti gajji'uuti. Kana tanuma isin gartan tana gara keessaatti kana gat. Macakuufaa ilaa daakhil jalatti kana gajja'a. Kana ورؤوس أظهاره محمرة متى درارا متى سيخون ديمنا سيقابا وقوغرتي تشبه أكخنا هداس نكبدي هدا غرتي غرا بني جاني يوك غرا غراتو منا في غرا أدي جدو جرو قبدي اسفنجية جاني غرتي وانا كاس ونجي تلافا هدومان سيداتو دف دف كجو وقوغو قوجي جبدو ده. Isin tanuma kunoo laala muka kana isinii galcha kunoo laala kabaala jiidha kana kana laala isin tana isinii tana hidda sillee isin garsiisuu ni dandeenya kunoo laala baalli siitii tanuma kunoo gamaa gamanaan isinii mul'attu tana akka kana isii tanarraa maalitti dalaganna yoo ka jennu taate tolte yoo kunoo tuni daraaruma siidhaatii bar sumaatu nu batini malee isiin gosa lama qabdi. Xixiqqoo fi gurguddoo jedhanii jirti cuttisii uuma takka haa taatu takkettuma biyya beeytan sanii dalagattanii warri biyya jiruusi. Aalama keessa namni jiru immoo bakka jirtu harkatuyuun yoo jette khudni ammii macaka yoo jette ni bitatta hangam takkatti nama fayyadaadhaa jirra bakka jirti. Kanaafuu muka kana irraa isii tana wanni itti dalagannu araddoo tanarraa irraa araddoo. Maxxannee gurguddoo wanni jennu maxxannee huccuu sanii maxxannee citaadha taa'amantu takkatti walitti diddee walitti huccuu namarraan buqqaane sanii miti. Tuni ka qoreedhatte guu kanatti bittee sittichi qabatti. Tana isiin tun wanni siira tanarratti dalagannu الجزء المستعمل من النبات الأوراق والجذور والثمار والزيت والشاي. Wanni itti dalagannu baala sitti ni fayyadamna. Mukasii kana lafa keessi banaadhaa, qaraa kana keessa kanatti laa adiin keessaa mul'atu akka buburroominaa qabdi. Miilli siidhaa yoo sii galte akka waan buburroominaa kana qabdi. Baala siidhaatii fi hidda siidhaatii, firiin sii sunillee itti dalagamti hedduu. Walumaani baalamaa wajjin dalagataniini hedduu baalaa fi hidda siidhaa humna sii takka gartee qaraadhaatti akka gobeensa mummuramtu tana akkanuma bitanii akkanuma gurguran jechuudha gaditti. Harkaatu yoon xiqqishoon sii gurguranii bara. Aduma akka biyya teenya hunda guutuudha san. Yoom takkaa garte ati. Adaa walii magaalaa oolchuu teenya bara kana kan biitti kana ofirraa buqqaaftee akka darbitu kana garte. Hoo dhukkuba isii gollaanan. Duuba arqeexuun ka Daawud baanu, arqeexuun takkaahu arqatyuun, Daawud faan yoggaadha isiirraa dubbatu. Akka ijooni bar. Arqeexuun kanarraa yoggaadha dubbatu. Akkana ja'anii bar. Arqeexuun faarisiyyuun, afaan uummata fursiitti arqeexuun ja'aniini. وباليونانية ummata gartee gaa Giriikii san biratti arqeessuun jedhamti. Arqeessuun ati biyya Giriikii jiru Oromoo maqaa yoo jeeftee arqeessuun jeetuma. Zaatu balaaltee buqqaafattaa maali yoo gandi gaa warra haqumannaan isaanii kan jajjabduudhaati hedduu gaa guuranii harkaa fixuu baatan. Kanaafuu arqeessuun jedhamti. Nabaatun musghabun murabba'un duuna ziraa'in jedha. Waan gartee gaa yaani akkatti gara afur qabu kaa dhundhuma tokko gadiitii jaa, meetira 1 fi cinaa ni gayaa akka diktoorran kun jaansanii. Kana lahu ikliilun ila al-humraa jaa, yaani daraaraa gartee waan akka indirtii foo qaba kan reefu gartan sanii gara diiminaatti ka jiru, firii takka, firii hanga kammoona gayu gurraattii takka lalaasanii achi keessaa bahaa jaa. Irra qooqaan isaa kami jennaan, ajwadu alhadiisu alxirriifu jaa, haaree gartee maguurame ka arraba guujaniis nama goboo yoo hubattan. Kana arqatiyyoon baallisiidha, munnisiidha, hiddisiidha itti dalagama, akka shaahiitti itti dhuganii. Inni حار يابس في الثالثة, mukhabara uuma keessa sadarkaa sadaffaadhaa jiru, أو الثانية takkaa sadarkaa lammaffaadha, muka oowwu kan wahis goggoysu sadarkaa sadaffaadhaatti kanaatu beekamaadha jira. Kunoo isiin muka tana. Kanaafuu har'a gartee gaaraddoo hogguu jennee mee takkaahuu maxxannee gurguddoo taan ta huccutti nama qabatu taan irraa takka citaa sanirraa eeggachuudhaaf, takkaahuu inni gartee fudhu wajjin naan deemi ji'uun sun, akkuma nutu maxxannee jennu Oromoonis wama laaltee wama saniin nama yaaman san gartee waan huccuun nama qabattu maxxannee jennin. Arabnis waan nama yaani nama wajji deemtuuf adeeroo fudhu na wajjin deemi, wajjin naan deemi jaaniin. Ilaa huccuun nama maxxantee odoon waan qabaanne kanuma namni firraa buqqaasa. Hadaa keessa odoon hadaa buqqaaftuu banjii lafa kanatti galaannoo dhaabe kan hunda keessa guutuudha. Hangara harkamis sii galcharati. Arra gabbuutanii naannoo diree dhawaa kana galaan akkasi gaddeemu kana hunda keessa hadaa akkasi dhaabbatu, ooyiruu teenya hunda keessaa guuraa kanamayyuu. Akka kana kanaafuu isiin tuni maaliif dawaadha yoo ka jennu taate, garayyutti jenneeni xiqqoo fi guddoodha qabdi isiini. Amma dhageeffadha gaa bu'aa isiidha. Yoo xiqqeessine hanga lakkoofsa 19ti dhukkuba gurguddaa adda addaatiin ni geenya kunoo gabaabinatti. Gaari isiin arqatyuun maaliif dawaadha yoo jenne, يعتبر الأرقطيون أردون كن لما من الأدوية التي تحتل مكانة عالية في علاج السرطان على صعيد العالم. مو إنخوني akka addunyaa irratti gartee muka bakka guddoo qabu wal'aansa dhukkuba kaansara jedhaniin takkaa'uu dhukkuba goflaa jedhaniin kana keessatti addunyaa tanarratti muka kan beekamaadhaati. Kana dura dhaabbachuudhaaf namni isa qabu kan qabnillee gartee gaa'uu kan qabu taates kana namarraa ittisuudhaaf في علاج السرطان على صعيد العالم jedha. Diktoorota adda addaa akka gartee Diktoor Muhammad Khalil Khalil jedhuun faanu hangam takka namni itti fayyadataa dhukkuba kansar jedhaniif dawaadha. Kan addunyaan akkatti irraa iyyaa ooltu. Namni ni qabe khalaas qabiitii jettu san gartee laa kun itti fayyadame akkatti yoon akka gaarii barbaadadhu yaalma namaa. Barnoonni adda addaa yeroo teenya tana keessatti dhukkuba kana waan akka hin guddanne godhu jechuudhaan akka barnoota ammayyaa hundatti qoratamee barnoonni adda addaa hundi ibsitee jirti jechuudha. Akka kana. وقد بينت عدة دراسات أن المواد الموجودة فيه تؤثر على الأورام ومواد يعني ومضاد لنمو الأورام. Wanni kuni barnoota adda addaa hundarra qoratanii ilaalanii wanni kaan dhukkuba gartee iita hamtuu qaama namaa keessa dhuftee, garaa keessa dhuftee, gubbaa tana dhuftee kan hunda dura dhaabbatu akka waliigalaatti addunyaa irratti mukakkaan beekamaadhaati. Dhukkuba kana waan dura dhaabbatu waan namarraa ittisu kan guuttanne ka godhu faallaa isaati jechuudha. Sadarkaa duraatti kunoo kanaaf. Kana namni gartee isa akkatti dhugu barbaade walitahdiiri مغلى من الأرقطيون isa danfifteetuma hangam takka يؤخذ ملء ملعقة صغيرة من مسحوق الجذور والأوراق hanga fallaana tokko gartee daakamaasaa, hiddasaa, baalasaa humna isaata cicciramte sunis olii gadi gurguramti. Shaayisaatillee gurgurama. Shaayii harkatuyuun yoo jette shaayiin hundi ni gurguramti. Kanaafuu inni kuni daakamaa hiddasaa kana gartee namni keessumaa hiddasaa hanga fallaana xiqqaa tokko yoo fuudhee tudaafu ilaa mil'i koobi maa'in limuddati 30 daqiiqa hamma daqiiqa 31 bishaan danfiftee daakamaa hiddasaa hurreeffame kana fallaana xiqqaa tokko guma fallaana bunaatti naqxee bishaan kubbaayyaa tokko danfaa qabi yoo jetteen hanga daqiiqaa 30tti dhiisi. ويترك حتى يبرد hamma qabbanaa'utti dhiisanii. ويشرب على ألا يتجاوز الشخص 3 فناجين يوميا. فلان سدين كنا guyyaatti taraa tokko takka taraa lama yookiin taraa sadichi biran qocheessan. Namni rakkina adda addaa qabu ka gartee walii himuu teenyus qabu kunoo haala kanaan itti haa dalagatu jechuudha. Danfisee bishaanuma danfifata. Danfisiiti keessatti ni jiifamaa yunaqqa jedhanii haa jiifamu hanga daqiiqaa 31 faa keessatti feetuchi ol takka achi gad markin hin jiru. Bishaan danfaatti naqii daakamaa isaa hiddisaa buf jaagaa kana tumanii usanii gartee maashina adda addaatiin daakanii daakamee jira wayii. Usanii keessa dhiisanii guyyatti jalaa miirratanii yookiin jalaa cunfatanii kubbaayyaa tokko takkaa lama yookiin sadi ichi biran kuchiisinii hanga kana dhugi jechuudha. Addaan qooddattu ganamaas guma nyaata nyaachuu deemtu nyaatuma irratti dhuguu dandeessa beenal wajabaati jidduu nyaata nyaatutti guyyaa keessaas galgalaas namni dhukkuba gurguddaa akkanaa kana faa qabu dhukkuba sarxaan faa qabu. Nasallallahu assalaama wal aafiyaa. Duuba kanaafuu kunoo wanni inni dawaatiin maali yoo jenne sadarkaa duraatti dhukkuba addunyaan irraa oo'aa jirtu kana kani namallee warra badaa badii dalagu hunda kun sarxaan ummata kanaati sarxaan namni jiruun gartee hammeenya keessa orma badaa hundaan dhukkuba goblaa saniif dawaadha. Kana bira kunne akkaataan itti dhugan kanumarraa fudhadhaa bire. Guyyatti taraa takka takkaa taraa lama takkaa taraa sadi dhugi. Inni lammaffaadha maaliif dawa isiin tun yoo jenne al-arqatiyuun araddoon takkaa maxxanneen gurguddoon dawaa'u lissumuumi ومضاد لها بل ومن الأدوية المزيلة للسمية. وإنني دواتف نما سمية أدى أدى قرتيغا ركني سمية أدى أدى ودون بين لغاية بكفدت تأرقمته وان دفينا مرة خدشي ستوكو خدفينا مرة أوفو أكو مشايخنا دم في سيتي لكي إني صدفة قد قديتين برخوتا تدلقنا نبابرا أكا خليني صدفة الأرقطيون أردون علاج النكرس شربا كالشاي والنخن ما هم نمر كنت هركر ما يتو كيسماه قرين كبين خلفان قرتين ما ففردتين ما يتو خلا. Akkuma shaayitti itti dhugdaa dhukkuba humnaa kan beektiin mana fi moomaarree jettee olii gadi namatti iyyaa ooltu kana waan namarraa kuchiisu kun sanirraa hi tokko. Dhukkeetii dhukkuba humnaa kanaaf dabaadha jechuudha, keessumaa qubbeen fa'aa akkana nama ta'uu san. Inni afuraffaadha. Moonni kun maaliif dabaa araddoon yoo ka jennu taate, yaaboo sii galee ati duuba goonee biyya teenyatti kanatti rakkisha fakkaattu kun yaaboo dhukkuba akkamii wallaanna seeta bar. Awoo guuraatti bobbahaadha. Dalagadha akka gaaritti nutuu olii gadi gartee gaa isin irraa binnaa billiixa keessan qabadhaadhaa wilii kunoo manaa inshaallah isin garsiisuu teenya. Finfinneetti illee si goonee jirra biidnillahi ta'ala, dalagadhaa nuttis gurguradhaadha, gama kaanin isinii wallaannaa muka adda addaa kan wilii goonu cufa isin garsiisuu teenyu qotaatuma fida. Muka tokko yoo irra dubbanne mukkeen adda addaa hunda akka irraa fayyadamtanii gara meeqatti uummanni keenyaa isaa dalagatu, ooyiruu biraan harraa baafatu, ooyiruu gartee gaa qundii hunda keessaa shantaanfaa hunda keessaa baasee kaa gara kaaniin nama wallaanna, gara kaaniin ooyiruu misoomni waan biraati. Kanaafuu mukni kun maaliif dawaadha karaa biraatiin yoo ka jennu taate, inni lakkoofsa afuraffaadhaatti alarqaxiyuun araddoon ilaaju anwaa'il hummaa nama laydaa ni gootuuf achuma fuudhiiti khudni ammi maaka adeeroo na fudhu naan deemta muka juuqala usiituma qotii hiddasaa takkaa baaluma isaa kana ciccirii danfisii yoo baase khalaas laydaan achi buute. Kunoo ka kana inni shanaffaadha alarqaxiyuun cilaajun qawiyyun lilhasaa wa taftiitihaa dawaa caccabsee dhagaa kalee keessaa namarraa baasu. Dhagaan kalee qofaami uffan nama dhufa uffaa qofaa miti kiisil maraaraa jedhanii kiisa xiqqoo hadhooytu gubbaarra jiru san keessa nama dhufa itti dhugi caccabsee sirraa baasa. Araddootti bobbahin yoom takkaa dubbii biyya teenyaa muka biyya teenyaatu bartee miti warri biyya namaa keessa badefaa yoom hadaa'uu beeka. Duuba kunoo laal akka kana wallaanamiini ati qacobtuu dhagaa si keessa jira amaliyya si goona si baqaysina hin baqaysin kana. Inni jahaffaadha وكان الأطباء الصينيون وكذا أطباء الهند القدماء يعتبرون الأرقطيون علاجا جيدا لمكافحة الرشح والندلة وأمراض الحلق والتهاب الرئة. Haakiman adda addaa uummata Chaayinaa kajaan kanaa fi uummanni gartee gaa Hindii kasilaa gartee hedduu ogummaa waan kanaa mukkeen itti fayyadamaa jiru. Muka kana maali dawaa maali jedhaniin dawaa diifafa kashaayitti itti dhugi dala nama furriin irraa yaa ooltu itti dhugi nama laayiddaa yaani iltihaabil halqi jedhan laagaa tana keessa loozateeni ji'ini waan laagaa ji'ini arraba ijoollee ji'ini madaa akkanumatti laagaantu warri madaan isaanii laagaan madaawaa ooltu dhukkubaa ooltu itti haa dhuganii kanaaf dawaadha. Waltihaa ri'a kana malee nama sombi isaanii rakkina fidate kunoo dhukkuba sombaa faadhaaf dawaadha. Wallaa faadha namni sombii gartee isaa rakkina fide inda galtee haa burri'aa jedhanii. لا إله إلا الله. دوبا يا المنما وان قرتي ربنا كستي نوف جتش أومي مخكنا ببريدا خنا اتفيدمي اتيني فولاني ولو خنا إني تربة فالا الأرقطيون علاج لحبوط الرحم أو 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 ركوبة قرتي قداميسا قديبتو لا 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 باسني كيت مارين هجاني مارين tokkicha kana qofa irra dubbachuu baadde kana malee dubbachuu baadde ni gaha. Gadaamessa lihubuuti rahim jedhanii gadaamessa gad deemu rakkina meeqa gartee dhalaa meeqaatam itti fidaa jiru. Duyda duubaan fuulduraan wahumaa ganna dhiibataa. Namni kana himattan la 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 takkaanu tu'u rahim jedhanii gadaamessi namaa gad dhiibataa bara. Waan adda addaa irraa dhufa kana ka kuminsa fuuldura duyda duubaan akkasitti ta'a irratti namni yoo kufe dhalaa yoo kufte gadaamessi siidhaa bakka irraa siqee. Kana malee Yoggaadha gartee dhalaa san obbaatii akka malatti yoo irra harkisan gadameessi rakkina fidate. Kana malee rakkinni isaa ammaas ilmoon akka malee yeroo malee yoo namarraa baate, ilmoon bakka hin gahinta namarraa baate, akkasuma dhala sababaan inni gad deemuuf waa hedduu. Kanarraa ilmoon akka malee yeroo malee namarraa baates rakkina gadaamessa gad dhiibatuudhaatiif fiddi. Kana gaa warruma beekuu beeka. Warruma ittiin rakkatee taa'uu dadhabsiisee meeqaatam rakkina meeqaatam itti fidaa jiru warri gadaamessi isaanii gad dhiibatee jiru. Marrimaan seeti dhalaan gariin hin galleefi bara. Marrimaaniif gadaamessi adda adda. Gadaamessa ka gad dhiibatu suni duuba muyni kuni maaliif dawaadha yoo jenne, muyni kun gadaamessa gad bu'u saniif dawaadha akka shaayitti itti dhuganii. ولهذا كان عالم الأعشاب البريطاني نيكولاس يعني نيكولاس كوبير يعني jaarraa 17 keessatti namtichi Birxaaniyaadha kan mukkeen irraa akka gaarii dubbatu jalaa turgumanii mukkeen akka gaarii beeku. Maal ينصح باستخدام الأرقطيون لمعالجة حبوط الرحم، انخفاض الأربطة الداعمة للرحم، مما يؤدي إلى هبوط في المهبل. لا لا لا، هاخمان adda addaa faranjii hundi warra gadaamessi isaanii gad bu'aa jiru kunoo kan namtichi gartee gaa yani Birxaaniyaadhaa kun faan beekaan gartee mukkeenii kun oggaadha irraa dubbatu. Namni gadaamessi isaanii gad bu'aa jiru. Wanni kun yani qaama gartee gama gadiitiin akka waan gad dhiibatee gaggabuudhaa deemu. Tuqaniifaa warra ol deebisuu jira. Ani ogeessa fayyaadhaati, hangam takka nama olii gadi irraa na bilbila, hangam takka dawaa namaa kennaa jira warra kanaa kana. Hangam takka kan inni kanaa miti olii gaditti namaa ergaalaa jirra bara. Kanaafuu warri gartee yani gabbu'insa isaa kana ogguudha beeyte warra gartee xiqqisho jee ol deebisu faadhaa jira. Kanaafuu tuqeefaa waan laafina qabu. Kanarraa haakiman cufti kana dhaaman jechuu bara. Maal hadaa araddoo ja'amtu tana tanuma iddoo teessanirraan baatu tana itti fayyadamaadha. Harkatiyuun araddoo. Kunoo gadaamessi hangam takka nama dhibee jira. Hangam takka dhalaan meeqatam itti rakkataadhaa jirti. Kunoo kana. Inni saddeetaffaadha. Tokkichaa kana malee ka duraanis yani torbaffaa san malee himuu baannee ni ga'a. Nama meeqaa ittiin dhibamaa jira. Inni saddeetaffaadha. Al-arqatiyuun araddoon جذوره علاج الإكزيما والصدفية وحب الشباب والقشور الجلدية والنكر شربا وودع. أما dhukkuba meeqa bakka takka dhawanii haakiman bira kutan. Maaliif dawaadha yoo jenne, hiddisiidha. Baalli siidha akkasuma dhukkuba ikziimaa jedhan hasaasiyyaa jabtuu san achirraa keenya nama agarsiifna. Nama deemeessitee waan biraa nama gootu. Sadafiyyaa oguu jedhan xaxoo jedhanii dhukkuba gartee akka waan madaa namarra mayditee fakkaatu. Yani ikziimaa irra wasanaa baatee hasaasiyyaa jabtuu irra wasanaa baatee yookiin hoyxoo san irra wasanaa baatee ta'a qaama namaa akka solonqetti irra teessu kana. Ammas finni isa qaama nama dhufu dardara haa taatu, ijoollee haa taatu, meeqaatamin dhufaa kalloo qaamarra nama kaatu. Kana hundaaf wanni kuni waan akkaan dawaati itti dhugii dhugaatumaan sirraa kuchiisa. Ammoo gubbaarraan bishaan danfisanii bishaan isaa yoo gartee gaadii bantaa teessu cufaadhaan akkasuma dawaadha. Hedduu keessarraa gartee dhukkubni kanaa keessarraa dhufaa gubbaa qofa wallaanuu miti itti fayyadamii kunoo kana. Inni saglaffaadha. Al-arqatiyuun مدر للبول waan fincaan namarraa dhangalaasaati. Namni gartee fincaan isaa hedduurraa yaane karakkina fincaanii yookiin تقطير بول jennee fincaan ammumaa amma dhablaba. Balasa gara deemaa oolu itti yaa dhugu fincaan godheet irraa baasa. Inni kurnaffaadha. Al-arqatiyuun finne جذوره مخفضة لمستوى السكر في الدم. Inni kuni ammas dhukkuba sukkaraa namni qabu arqatiyuun araddoo keessa afaan Oromootii isin barsiisaa jirraami. Aradduma ta'e isin dhagaadhaati waliin nu qabaa jaanii muka goree qabsan gartanii mitaa tasiidha. Kunoo sukkaraaf dawaadha akka gaaritti itti fayyadame yaalma namaa. Kana inni 11ffaadha. Arqatiyuun wanni dawaatiif maali yoo jenne. Daawwit hoggaadha dubbatu alarqeexuun jaanin. Alarqeexuun laa yacdiluhu shay'un fi amraadi ilfami wal asnaani. Wanni isa qixxaawaan jirtu rakkina afaanii ka ilkeedha. La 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 la. Irkooyyoo si madooyte, ilkeeyyoo si dhukkubde, bishaanuma isaa kana, isa kana, muka kana, baala isaa takkaawuu gortee hidda isaa kana danfifteetuma ussee lulluqqattaa. Laa yacdiluhu shay'un jechuu si galee, wanni isa qixxaawuun jirtu rakkina afaanii, dhukkuba afaanii fi amraad ilfami jechuun afaan namaa ka solloqu, irgoo namaa ta solloytu, ta dhiiydu, ilkee nama dhukkubdu cufa keessatti wanni isa qixxaawuun jiru. Maal ittuma lulluqqatta? Tumiitu bishaan isaa danfisiiti useetti lulluqqatta. Siif galaami? Kunoo kana inni 12ffaadha. Alalqatiyuunu laa yacdilu shay'un fi awjaa'i sadri. Ammaas adda addaan hin baasesi. Moonni kuni rakkina qoomatanaa namni himatu, qoomatanaa rakkina hiyya asumaa kaju meeshaan gurguddaanis beeku gobluma tana jala jira. Galee gadii tana garaachumaatu guddaan jira, asuma oluma tana. Goda mirgaa fi bitaa kana jala asuma meeshaan. Rakkina olii kana namni himatu wanni isa qixxaa'uun jiru fi awjaa'i sadri, rakkina qomaa nama himatu keessatti akka shaayitti itti dhugi. Inni 13ffaadhaa fixee alarqatiyuunu alarqeexuunu cufattuu taadha laa yaadiluhu shay'un fi ilaaji nafathi ilmacida. Moonni kuni akka shaayitti itti dhuyda, wanni akkasa dawaanuma hin jiru. Maal keessatti? Rakkina qochumaadhaa yookiin garaachaa yoo ka himattu taate, dhiiga gartee gaa namni gariin dhiiga ka gartee akka seetufu jira, warri nafa suddamii jedhaniiti ka dhiiga tufu, nadfu damii fi nafa suddamii fallaandhaa jedhaniini nama dhiiga tufu. Dhiigni suni ka sombarraa dhufu jira, ka maatiisi onnee irraa dhufuutu jira, ka gartee tiruurraa dhufuutu jira. Kana malee garaacharrallee ka dhufu jira. Kanaafuu Daawud faan fi nafatil micdaa, yoo qochuma nama hundi garaachi dhiigee hundi dhiinee gara adda addaa irraa si dhufe, isatti dhugi ilma namaa, wanni itti qixxaa'uun jirtu akkuma shaayii dhuyda. Qaraan isaa kanuma. Kana inni 14ffaadha. Alarqeexuun la yacdilu shay'un fi taskiini amraadi ilmafaasili sharban. Humneetii gartee gaa dhukkuba humneetii humna adda addaa humnuma kanaa na dhukkuba asii jilbaa maarriyyoodha namni jiru shaayii isa bobba'ee. La la la, ati faan ka biyya arabaa jiru bakka meeqa argatu yoo jette kanuma bitattaa hangam takka jira biyya arabaa keessa. Kunoo namni rakkina humnaa adda addaa himatu callachiisuu, dhukkuba kan namarraa dhaabuu keessatti wanni isa qixxaa'uun jirtu. Inni 15ffaadhaa fixee من فوائد الأركتيون تنظيم ضغط الدم. Ammaas moonni kuni dhiiga namaatis waan sirreessaati. Hedduu dhukkuba dhiigaatiif dawaadha jechuudha. Dhiiga namaa ol ka'e hunda siif deesse, rakkina yaani siif sirreessaa dhugeetti rakkina dhiigaa himatu. Inni 16ffaadha. Alarkeetuun yunaqqil kabida min assumuumi. Tiruu yoo gartee rakkinni adda addaatti dhufe, summii siyyanii kun hundi dhukkubumaa waan tiruu hunda qulqulleessu jecha summii adda addaarraa. Inni 17ffaadha. Alarqeexuun yuqawwi almanaa'ata ولهذا ينفع لجميع أمراض المناعة، نعم كلها. Moonni kuni mukammaasiis akkuma dhukkuba gartee goflaa yookiin sartaan yookiin kasarjan sanfaadhaaf dawa jenne san, dhukkuba humna namaa gakkuchiisu naqsil manaa'a jedhanii humneetii namaa waan silaa gartee dhukkuba adda addaa hunda irraa itti tufajan ka ajjeesu, dhukkuba addunyaan irraa iyyaa ooltu kana shanfaa keessatti lakkaawama. Isa qofaa miti, mukkeen biraatii wajjin inni sooruma akkasitti jabaadhaati dhukkuba addunyaan irraa iyyitu ittuma akeeknee bira. La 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 la, biyya faranjii yoo jette numaa dawaan hin jiru jedhan, maarree biitti gariin isaaniitu maarree kan nuffite jedhan dhageesse. Mukkeen adda addaa hundaa wajjin ka dhukkuba humna namaa gakkuchiisu dura namni garuu rabbii deebi'ee toobata. Dhukkuba akkanumattuu namuu gartee gaa beeku san. Kana faadhaafis waan dhiiga namaa qulqulleessuuf, humna namaa waan jabeessuuf, hedduu waan akkan barbaachisaadhaati. Gariin qabbana beekanii dhukkuba qabbanaa jedhanii, dhukkuba qabbanaa qaamadeenii faalij nama dheessanii mi beeku. Beekaatiin maddii qabee jaa. Dhukkuba naqsil manaa jedhanii humna namaa dafee gakkuchiisee, namni gartee meeqaatam kiniina meeqaatam hogguutti kennan ilmoo qabachuu hin danda'u. Kiniina tokkicha kunuu gartee humaa dawaan ta'uu kanama jettee faranjiin nama kennitu san gartee. Duuba kana hundaaf dhukkuba akkanaa kanaaf jabaadha. Sigaree? Yani dawaa adda addaa hundaa wajjin hedduu murakkabaata, yani mataan isaatu kan dawaadha. Kana malee dhukkuba adda addaa hundaan, mukkeen adda addaa hundaan wajjin muka kan dawaadhaati. Waan Arabatti dasbiitti jettuun san. Duuba yaalma namaa hangam takka waan hin jiruu jaa garii namaa warra faranjii faa wajjin horii tokkaa dubbiin galteefi miti. Duuba kanaafuu inni 17ffaadha kana jenna, waan yuqawwil manaa jechuun humna namaa. Meeqaatamii dhukkuba kana fuuldura kan deemne inni kun godha jennee akiman biyyuma faranjii tan hunda keessatti kuma ajaa'ibaati jedhanii kanaa fi qabiraa hunda kana kan dubbatan. Egaree kanaafuu inni 18ffaadha, alarqeexoon yunaqqi dama, dhiiga namaa waan akkan qulqulleessu, dhiiga namaa hedduu waan dhiiga namaa gartee dhukkuba adda addaarraa yani qulqulleessu jecha walii galaan. Kana inni 19ffaadha, زيت الأرقيطون يقوي الشعر ويمنع تساقطه. زيني مخ خناتيس rifeensa gartee namaa waan gartee kan ciccinde godhu kama garsu. Duuba bu'aan muka kana araddoo tanaa waan hisaaba qabaatii miti. Akkanuma biyya teenya keessa guutuudha beekadhu. Dhukkuba gurguddaa dura inni dhaabbatoo tokko lama qoratame barumsa ammaa kana hundaan gartee waan ajaa'ibaati, waan ajaa'ibaati jedhee hangam takka nu bira jira. Dhukkuba gurguddaa addunyaan irraa iyyaa ooltu kana. Gariin dubbatina biyya faranjii keessatti maarri yoodhaati jarri nama dhinuun fedhaniiti muka gartee nama nuti jaraas hin sodaannu, duuba nama tokko fageenya hin qabnu. Kanaafuu kuma jennu kana dura dhugaadhaa beekadhu. Akeekkadhu tanuma. Ifii yoo wallaalte kabeeku kuma. Duuba alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu jala nabiin alayhi salaatu wassalaam, kabeeku beekee kan waan hubanne jette Oromoon. Cufti namaa wayii akama silaa gartee gaa cufti akama taate manni akamaa dubbote silaaye. Kanaafuu gartee ifii yoo ka wallaalte muka adda addaatu jira. Ka dhukkuba gurguddaa adda addaa hundaatiif dawaatii fi teetuma qofaaf akkatti yaaddee gartee gaa wallaannattuuf godhe, likulli daa'in dawaa janabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisee keessatti, dhukkubni cufti nuhuu gartee gaa qoricha qabaa. Dhukkuba dulluma du'a malee isaan keessatti dulluma jira. Kana malee jechuudha. Kanaafuu finnee kunoo gartee muinni kun harkatiyuun jedhaniin takkaa'uu araddoo takkaa khudnii ammii maakaa adeeroo fudhu nan deeme muinni jedhaniin kuni akkana dhukkuba gurguddaa adda addaa kanaaf dawaadha. Kana wamaa adraaruhaa isiin tuni gartee rakkina ni qabdi yoo jenoo Daawud hoggaadha dubbatu, lakinnahu yadurru alkulaa, kanuma dhagaa hunda keessaa baasu, rakkina kalee immoo ni dhibaa jaa. Akka naman dhibne maaltu godha yaa diktoora jenna, watuslihu ladhaanu je, danfifteetuma hogguu shaayii gootu san xiqqishuma dhadhaa dhabirra godhadhu, wajji dhugi, dhadhaa akkam baysaa godhadhu, addaanoo godhadhu, siituma dhadhaarra buufadhu. Adhaan jammu dofnin hedduu gartee isaatiin dhadhaatiin jedhani dhadhaan buufatteetuma shaayiin ta'e itti kuduraanoo goggogee dhadhaa hunda inni irra dhadhaa osoo baafna, usiituma dawaa keessa dawaa isa keessa buufadhuuti jedha. Hangam takkaan dhugan jennaan, washarbatu ilaa sittatiin jedha. Hangi dhuganiin hamma dirama jamaa jahaati jedha. Hangas jechuun giraama 15 naanna'u kanaati. Isuma qofa yoo gartee akkasitti yani daayiteetuma hurreessitee dhuydu taate waa takka naman godhu jechuun hanga giraama 15 fa'a. Kanaaf moonni kun kana. Yoo inni hin jiraanne maaltu bakka bu'a jennaan, shiix jennii hadaa adii jennee jira. Hadaa tokko jira bakka iyyuu gurguramu kunis raammoo hundaaf dawaadha. Kanaaf bakka isaa bu'aadha jira. Kana bira kunne ammas Doktor Muhammad Khalil kitaaba isaa Balbadiil keessatti kiyyuu. Tanbiihun hammun asirra waan nama dammaysinuu jira jaa eega mukarraa raawwate muka kana araddoorraa. لا يعطى الأرقطيون للأطفال دون سن الثانية من العمر. Joollee bara lamaan gadi hin obaasanii. Akkana joollee bara lamaa gadi hin obaasan, takannuun hin barbaadamu. Joollee amata laman guutinii qorichi olii homaatii miti. كما يجب على الحوامل عدم استعمال القطيون لأنه منبه للرحم. Ammas dhalaan garaa qabdulleen dhuguun hin barbaachisuufi. Maaliif? Hakiman gaarrumaa nama tiisuudhaaf namni xiqqeessee yoo dhuge homaatii miti. Akkana gadaamessa kana mirkaanatti kaasee ilmoo farraa darbuudhaan mala. Warri duraanuu bakka kana fiddeedhaa maarreedha jiru ta biraatii isin keessan jirru haraami jenne ilmoo eeggadha, rabbi naman dhiisu. Duuba warri duraanuu gartee egaa bashannana namuu nama jaalataati immoo ilmoo warran jaalanne jira bar. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم جنبي عليه الصلاة والسلام. Dhalakkaan isin jaalattu ta hedduu isinii hortu, taadhii isinii walmaa walirra gurtu fuudhaadhaa jaabar, warra isaanii ilaalaadha. Intala haadha ilaalanii fuudhan jedhanii mifinne. Duuba moo inni kuni kanaafuu gartee mukaa bu'aan isaa akkatti hedduudhaati. Hanga barnoota biraa kana gayaatiin walitti deebinutti har'aaf asumarra dhaabnaa. Muka bareedaa ooyiruu teessan keessa, galaana ija hunda keessa akkana guutu, araddaa teessaniin akkana mayree ol dhaabbatu kana achii buqqaasaadha. Hidda isaatis akkasuma ciradha, duf duf juu kana baala isaatis akkas godhaadha. Qopheessaa jenne olii gaditti namaanis itti wallaanuu jiraanna, keessa maallaqaas isiniif kennina. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.